Welcome, welcome, welcome. Okay. Laala ganni. Kana jedhe. Siin jee. Ganna keessa laala. Hunda keenya gannu itti ganniini. Ijoollee Rabbi kooti. ganni dheertudha. Kottu baa. Asirraan kottaa. Baga nagaan dhufteen. Oromoo ko isinin jaalladha. Gammittii ko galatoon. Kottu lubbuu. Tejittii ko galatoon. Welcome to Dubai. Jordan bye. Congratulations! Kabajamtoota hordoftoota koo, akkam jirtanii? Fayyaa qabdanii jirtu hundi keessanii? Ani jira, obboleettiin keessan, galata rabbii. Egaa akkuma ciniinfataa ture, wajjuma ciniinfataa turre, kun deenyee jira jechuudha. Mucaa harkatti baannee jira. Dhugaa waaqayyo baay'ee takka gammade jechuudha. Maaliif inni yeroo isheen achitti shaanxanna jalaa qabanii, uffanni koo akkasitti badee maal ta'e innaa isheen jirtu, dhugaa waaqayyo wajjiniin boo'aa ture jechuudha. Boo'an ture waaqi. Maaliif mucaa kana dursaa kaasee hanga dhumaatitti maaliif qoramte kanan jiru baay'ee takka natti dhaga'amee boo'aa ture. Waaqayyo immoo galanni guddaan isaaf haa ga'u. Galanni kan waaqayyoo haa ta'uti, kunoo amma nyaanni qophaa'ee fi nyaatanii bana. Inni nyaatamoo? Burraaqaa jirti. Kunoo jiru. Waaqayyo nagaa asiin ga'uu, galanni waaqayyoo haa ta'u. Hin soomani misana. Akkasiin gammadde. Nyaadhu. Haadhi irraa haadha. Dhugaa karaa fagoo dhugaa. Nyaadhu nyaadhu. Qalbii yaadduun gooftaan Yesuus dhiisa kan namni itti. Kun immoo kan jalqabaa garuu viidiyoo dura kanatti Nyaadhu. Ajaja kan bireesin. irratti kan isiniif lakkisaa. Nyaatatti. Harjeetii kana. Shiroo kuroo, shiroo kuroo inni nyaadhu. Waaqayyo si dhiisaa jechuudha. Dhugaa nyaadhu. Miskiina garaan gubatee ufteera. Nyaadhu. Harkaan nyaattee beektu. Koo shiroo dhabu. Foon Shiroo dhabu namni. jimaata barjechaa turte, har'i jimaata jechaa turte, garuu kan isaan qopheessanii fi shiroodha, shiroo fi bayyaayinatiidha jechuudha. Wanti kuni bayyaayinatiidha, dinnichaa, kaarotii, qayisirii, waan akkasii kan of keessaa qaba jechuudha. Yeroo akkasitti ilaalamu waan foon fakkaata jettanii, har'i jimaata barjetti, tsoomidha waan ta'eef Ortodoksii Tawaahidoon tsoomii hin tsoomama, kan guyyaa jimaataa tsoomidha. Akkasuma immoo kan illee Pirotestaantiin tsoomii hin qabu guyyaa jimaataa jechuudha. Akkasuma warreen Musliimallee tsooma hin qaban jechuudha. Haa ta'u malee ijoolleen ishee achitti eeganii Pirotestaantii fi Ortodoksii Tawaahidoodha. Gannii fi eenyu maqaan ishee Tigistiidha itti fakkaata Ortodoksii Tawaahidooni malee, warreen kun hundi isaaniiyyuu Pirotestaantidha jechuudha. Haa ta'u malee. Olmaa keessicha kaleessa yaadaatti bu'ee garaan koo godaannisi isaan irra, gargaarsi kee waaqayyo koo si dhaabbatu garaan koo si sirra. Egaan kabajamtoota hordoftoota koo, namoonni haaraan akka carraa ta'ee gara chaanaala kanaatti yoo dhuftanii subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'aadha. Akkasuma like, share gochuudhaan nu jajjabeessaa. Kan hundumaa waan gootaniif galatooma, horaa bulaa deebanaa.